Ashamaa akkam jirtu kun sinoo maal jettu YouTube chaanaalina Ollamaati. Gidduu kana viidiyoo yookaanis gocha suukkanneessaa ilma namaa irratti taasifamu gamanaan yeroo adeemsifamaa jiru sooshaal miidiyaa yookaan miidiyaa hawaasaa irratti argamaa tureera. Kunis dargaggeessa irratti gaafa humna agarsiisee inni humna qabu dafqaan bulaa yookaan hojjetaa guyyaa irratti yeroo miidhaa hamaa ta'e gaggeessu miira namaaf hamilee namaaf kan hin tolle yeroo gaggeessu kana argamaa ture isinis hin beektu. Viidiyoo kanas mee waliin ilaallee adeebinu. Yaa akkuma argitanii viidiyichi nama ilaaluuf illee namatti hin tolu, baay'ee isaa namatti hin mijatu, miira namaa kan baay'ee tuquudha. Kanaaf uummata keenya irratti yookaan ilma namaa irratti ilma namaa kamiifuu waan akkasii kun ta'uu hin mallee waaqa birattis nama birattis fudhataman qabu. Kanaaf walirratti akkas taasisuun gatii ilma namaa dhabsiisu ta'a. Kanaaf maaf warri akkana godhan seera jala oolanii seerri ija seeratiin murtee barbaachisaa ta'e kennuufi qaba. Gamanaaf gamas osoo hin jedhin murtee madaalawaa ta'e laachuufi qaba jechuudha. Kanaaf dhimma kana seerri gadi fageenyaan osoo ilaalee murtee isa madaaluu itti kennee gaariidha jenna. Inni biraa immoo manguddoo ogeessa fayyaa irratti reebicha taasifameen dargaggeessa humna qabuun manguddoo kana irratti reebicha hamaa taasifame jidduu kana argitanitti hodhee yaada. Reebichi kunis haala kanaan kan gaggeeffamedha. Akkuma argitanii viidiyoo sukkanneessadha kunis ilma namaa irratti abbaa of irratti akkanatti gocha hamaa hamilee namaaf mijataa hin taane kana taasisuun sirrii miti. Kanaaf waan kanallee seerri hordofeera natti fakkaata. Yoo hordofuu hin baanne qaamni dhimmi ilaallatu hordofuu qaba. Hordofeeras natti fakkaata. Kanaaf wanta akkasii uummata keenya irraa osoo dhaabbatee ilma namaa irraa osoo dhaabbatee kan jedhu yaada fi ergaan qaba. Kanaaf nutis akka hawaasatti akka jiraataa biyya kanaa keessatti akka warra qaama miidhamanii kanaatti ilaallee murtee kan akka irraa dhaabbatuuf noo jennee fuuldura kan dhaabbachuu qabu, kan ittisuu qabu nu dhagatii ta'eef kanaaf kanarratti mormuu qabna. Nutis dhaabbannee qeerroo fi qarreen kamuu ilma namaa namni ta'e kamuu warri waan kana argaa jiran waan kana mormuu qabu, fuuldura dhaabbachuu qabu yaada kooti. Fayyaa ta'a. Yeroo itti aanu waan biraatti wal agarraa. Akkasitti fayyaaf nagaa qabaadha. Kun sinoo maal jettu YouTube chaanaalina Ollamaati. Subscribe godha. 1, 2, 3, 4